بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة المدثر، سورة مدثر، سورة مدثر توني سورة مكة بوفمت الرأي. آية نئسيدا آية شنتمي في جهة. سورة توني والنسين إذا أقمى سورة ماندورة واي غرتي سورة مكة أديسي تراي سينيس دبتي. سورة توني ني إجلتي دركما ربين إرجما إسار خاي وربين إسار خاي قيتي جبادو عباداتي جبادو متى كافر توتا خناس الدنيا بيجودا أمتا فجارة في الربا دي أدادا دلقوم دا ركوي سانيرتي أوبسي انغربين مرتيدا كسيغلو وانجامو دودوبتي. مقا إن شاء الله زمان سورة لا جبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. ربي جرخينيا رسول خينيا عليه الصلاة والسلام إسدبتها هالتين نما أمان تنجر هنداو تدبت قرآن الأمس كثير كيسا قبل يرمى تكلي داو akka gaariitti beekuun gaarii. Qajeelfamni rasuula keenyaa kenname nu warra amma jiru kanaafis guutumatti kennamee jira. Yaa ayyuhal muddathir, yaa namticha huccuudhaan mammarataa ta'e, yaa namticha huccuudhaan if mammaree ciisu, qum ka'iitii fa'anzir dinniini dinniini ka'i. Takkaa'u sodaachisee jechuudha. Dinniin jechuun sodaachisee jechuudha. Nama gartee rasuula keenyaatu alayhi salaatu wassalaam rifatee gama manaa cehee huccuudhaan if mammaree sodaatee isaa ciisuuyi aayanni kun itti buufame. Yaa namticha huccuudhaan if mammaree jiru ka'iitii dinniinii jeen. طيب وربك ربي خيتيس فكبر قدس حالة ببريدة وأنا من قرتي داعي دا نمني قرتي دعوة نما قولو نمني وانا ما برسيسو قباتشو قبو حالة ببريدة دا ربي نقرسي حالة قناهنا قبادو جيني. وربك ربي خي فكبر قدسي وهندراو وانا سالم اللي هندراو ربي دقيك قدسي جين. إيه. وثيابك هجو تيتلي فطهر قل قل لي فدو هجو تيتلي قل قل لي فدو طهارة دو يجودا طهارة جودا يجون قل قل لي فدو يجو. والرجز وان ربي غدي جبر مصنم أدى أدى هنداو فهجر أوديني تكاو لكسي ديسيجو ديرو كما ربي ديتو وأنا كنا غدا جاني لك هنقب رسول أنا كنا يجون أمة إساتين أكنا يجون أيني قرآن أكون بقيدو كنا كنا جري جرا رسول تك قبلاتي أمة إسا أزجلنا يروهم داو قرسولان أكنا جي نمالي بقدم جري جورانوت أقل من ما قصدتي إفلالو رجز يكون مقا waan fokkottu aaliyaa waan gabbaramu jechuudha. Waan rabbii gaditti gabbaramu waan fokkottu hundaanii rijzii jedhaniin. Fahjur jechuun lakkisii jechuudha. Dhiisi yookaan oodiin jechuudha. Walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun waan takka namaa kennitee waan takka namaa kennitee walaa tastakthir waan xiqqoo takka kennitee walaa tastakthir heddummeeffachuun barbaadinii. Waan xiqqoo takka waan guddoon barbaadin jechuudha. Waan xiqqoo namaa kennitee waan guddoon barbaadinii. Yoo kennite waanuma guddoo takka namaa kennee eega kennite booda dhiisi jechuudha. Waan xiqqoo takka namaa kennitee waan guddoon barbaadin. Abdullah bin Abbas akkayyuu laa tucti caxiyyatan taltamisu bihaa afdal jechuudha. Laa tucti kannin caxiyyatan kannaa takka taltamisu barbaaduudhaaf bihaa kannaa sani afdala tasanirra caaltu jechuudha. Waan xiqqoo takkan kannin akka hedduu kannuu barbaaduuf jechuudha. Arkachuu barbaaduuf jechuudha. Wanni ayata kanatti fedhame guutumattuu haala gartee fofokkota waan gaariin ta'een tokko dhiisuu jechuudha. Wali rabbika rabbii keetiif jecha fasbir obsi. Rabbumaaf jecha obsi. Waan uummanni kee adaa si godhu kana rakkoo adda addaa sirra fidu kana rabbumaaf jecha obsi. Yaa uummata keenya jaalalti rabbii tun hedduu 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 murteessituudha. Rabbi jaalachuun waa hedduu keessa murteessitu. Nama nama tokko jaalatu nama sanii jecha obsa duuba. Rabbiin dubarra caalaadha. Jaalala rabbii hoggaa akka malee akka qabaattu taate hoggaa namni tokko azaasi godhe ayata kana yoo yaadatte numa obsita duuba. Maaliif jaalala rabbii tana gaa bakka isiin itti si dhaabbattu beekta duuba. Laalama yeroo takka takka namni gariin aboo anumaaf jecha laal anumaaf jecha arra jaartii ta'e tana si aarsitee akka malee illee si gootu. Anumaaf jecha irra dabrii namni ati akka malee jaalatu tokko yoo siin jee bakka san biran dabru duuba namni kun. Maaliif nama san akka malee jaalata waan ta'eef. Jaalalti rabbii tuni waa hedduu keessa murteessituudha uummata keenya. ثم أخبر تعالى عن أحوال القيامة والشدائد. إيجا واي غرتي نبي خينيتي دام سانكا خنا دامين بودا ربين ni dubbate ayata kanaan boodatti haalawwan guyyaa qiyaamaa fi rakkoo guyyaa qiyaamaa keessa jiru dubbate. Guyyaan qiyaamaa kun guyyaa jabaadha. Guyyaa jabaa kana akka malee ifee eegaa jechuudha rabbiin dhaamsa kana uummata keenya yeroo hunda bakka hedduutti itti deddeebi'a duuba. Suuruma hunda keessatti xiqqoo malee waa'ee guyyaa haala guyyaa qiyaamaa kanatu dubbata. فإذا نقر في الناقور أي واذكر جتشو جرا مي دبدو يا نبي محمد أمة خيغناف مي هميف برسيس يا دكيسي مي فإذا يرو نقر أفوفان قدامي في الناقور قري خيست قري جريني ناقور رخن قري يجو وانو ما أفوفا ما تنهون دا أمة خي وانا قطر باداتنا تطوت جتو أكا مخينا ما عندنا سقالي قرقودو عزيز جتو مخينا قرتي فينا قبضو غنفا وانا قناتنا نقري جانين. إيه نفخة البعث والنشور أفوفا لما دات أفوفا خاف من سا تولك أبا من سا. إيه وني ناقورة خنان دبتيف جي وني ناقورة جي دبتيف. إيه بيان سودافي أمرين قيا قيامات أمريا كان جبدو في شغرتي بيان سوداف دبتيف. فإن الناقور في كلام العرب ناقور يكون كلام عربا خيستي معناه كان الصوت سغليدا وإذا اشتد الصوت أصبح مفزعا يو سغلين أكمل غرتي ألفودم أكمل للبم ناقور جامتلال عربا برتي ترى بيكم دو تنافوان سام بيخان قناني ناقور جئ دبتي يا ربين. فذلك يومئذ يوم عسر. الله أكبر. فذلك guyyaan jabaan san guyyaa afuuffaan godhame san guyyaa afuuffaan godhame sani Yawma idin guyyaan san yawmun casiir, guyyaa gartee akka malee jabaadhaati. Guyyaa jabaadhaa jee gartee duuba. Maal rakkoon isaa jechuudha. Cinqiin isaa guyyaa gartee akka malee gartee jabaadhaati. Guyyaan san guyyaa jabaa. Keessaahuu على الكافرين كافر توترتي غير يسير لا فادامتي. على الكافرين غير يسير كافر توترتي إيه لا فادامتي. ويا كان جبادات ويا أكان جبادات كيسابو نما ربي كفره قال ربي دي درتي. طيب مالف جنان لأنهم يناقشون الحساب حساب غرتي حساب من وتسود وجوههم فول ساني قراجهم إيه فول ربي دابتني أم خنهم دقبارت. ودل قال الصاوين قي ودلت الآيات على أنه يصير على المؤمنين مؤمن توتر التلافة هذا أجل كافر رجمله مؤمن رتنجنه. ثم أخبر تعالى عن قصة ذلك الشقي الكفير كافر إيكسي ربي نمتخينيا قصة نمتك جل بدا مجرمة إيه نمتك سن قصة إسا دبتي نمتك هونغواسن إينيو وليد ابن مغيرة دا نمجانين. وليد ابن مغيرة خن ilmaan hedduu qaba. Nama jabaadha. Nama hayyummaallee silaa qabu hayyummaa isaa fayyaduu dhabe malee abbaa Khaalidi abbaa Khaalid ibn Waliid. Allahu akbar. Ah rabbi waan fedhe dalaga yaa ummata kiyya. Khaalid sayfun min suyuufi Allahi ka rasuulli jeen sayfi sayfii rabbii irraa taate. Khaalid ibn Waliid kalola meeqaan tam lole jeyna awo jeyna hati deeyse akhi wallahi wallahi. Abbaa isaati san dubbate abbaan isaa nama jallaa nama kaafira. Rabbiin suuraa nuun keessattis mallattoo sagaliin eybii ajaa'ibaa ta'e inni qabu irra maxxanse ammaas as keessatti dubbate qissaa isaa gabaabduu takka. ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني yaaboo meena lakkisi meena dhiisi ومن خلقت نمانا أومي وحيدا قباء إسا نمان إسا أومي غنا نافي إسا غنا مي ولد ديسي قنين خنم تقوجي نسا نومين قنين إيجا إسا أومين بودتي إلمان قنا هندا إسا خنة رزقي دافي فيا هندا إسا خنة خنا نمانا نقنا أومي غنا نافي إسا ولد ديسي. يا أخي دبين دبي لافتو مدي أمتا خي. يا أخي نمني جبانهم نسرق أبو توكو نمني سميرو دندو توكو أه أبو mee na dhiisi naafi namicha kana waan inni na godhe moo irrumaa hin bahu ta'a na dhiisi yoo siin jee takkaa nama biroo bira jee dubbiin san jabduudha. Nama si miidhuu danda'u karaa hundaan jechuudha. Na dubbiin san dubbii laaftuu miti. Maalayyaa rabbii olaaneeti gaa duuba. وحيدا فريدا قبائسة لا مال له قبين ينقبني ولا ولد إلمان ينقبني ولا حول له ولا مدد هم نافي واتقل لهم قبني. ثم كفر بي إيغسين الكبر وكذب بآيات آيات خياس خيفسيس. قال المفسرون نزلت في الوليد بن المغيرة مفسر توري نجار وليد بن المغيرة خيسبوت يعني كان من أكبر قريش نتي إرغور قد أمة قريش رايته نغن لما جايبا رايته. ولذلك لقب الوحيد تناول وحيد جامع لقبمه إيه وريحانة قريش نما أرقاوة غرتي قريشي برتي أرقاوة غرتي قيا قبجا قبو. وقد أنعم الله عليه بنعم الدنيا ربي نسخنا رني قناني دنيا دا من المال الماني في والبنين المان المان قرن قبيا دردر والكتا قوال كتا خاجاي باغ إيه خنا هندا ربي نرقناني دوبا رزقي ربني وانا دادايتو لقا غرتي مسلو خنا هندا قبو يرو غيسا إيه. وكان للوليد بستان في الطائف. الله أكبر. طائف نانو يوم مكرات قشيسيتولا التشيز غرتي أويرو قبا لا ينقطع ثمرها صيفا ولا شتاء. لال أويرو جنا في بونا دانين كني قبي تجنات روبني تروبه بكريشوف بونا مو بشان قب تنا قبي دوبا. فكفر بأنعم الله وبدلها كفرا نعم ربي كبريتي كفر دجيجير دوبا وقابلها بالجحود فالله ردي بسيب نعمة ربي دان إنكار آية ربي إنكار ودان والافتراء عليها آية ربي رتك وبومودان ذرني ومن خلقت وحيدا جي ربين أسلوب هم قصداك صوتين بويدوبا كما نزلت فيه الآيات المتقدمة في سورة النون أقوم آية دبر سورة نون كيست سببا ساربوت ولا تطع كل حلاف مهين الرا عتل بعد ذلك زنيم جي ربين إلى أن قاكيتي ملتو أجايب رخاء وجعلت خنين قل له إساف مالا قبينيا ممدودا بلا ممدودا جيشون قبينيا بلا خنين إساقو لجي قبا إسا إسا أمي إيغسي قبينيا خنين إساقو. طيب وبنين المانيز خنين إساقو شهودا قنوما إسا برجرا جيشو كإساقو ديما كغندتو قولين جرا قيوني في عدوين غرتي إسا لالتي برد عبتا صدات دبا جرخين ينما ijoollee kudhan ta dardaraa qabu mee ilma abbaa eenyuu tokko natti ilaala duuba. Ta wal qixaasanu tokko namni rooroodhaa ilaalu duuba. Keessaafuu warri gammoojjii hedduu waan akkanaa tanaa walitti dhaadata. Dhiira tana akka malee fedhan isaan. Ilaan gammaa jirti wanni san. Lafa gammoojjii keessatti hoggaa dhiirti dhalatte qawwee tana baasanii gahu dhawanii dhawanii beerri kun ililchee ililchee ililcha duuba. Ammallee gammoojjii gadi isallee taatu ta'uu baatu dur zamana dur ajaa'iba dhalaan hoggaa dhiirti dhalatte ni ililchiti. Ni gammaddi namni cuftinuu akka ajaa'ibaa abooba garabbii gaasi gammachiise jedha. Waan akkana yaaniif kanaa hin beekan isaan dubbiin tun asliin gammoojjiirraa dhufe. Warri baddaa kun hin beeku. Waan gammoojjiirraatti dhufe tan akkanumatti ililchanii gammadanii namni abbaan gartee tokko tokko qawweedhaa fi kana qabu gabbaasee qawwee tana dhawee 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 aboo maal ilmaan dhalateef jenna akkanumatti. Waan akkanaa takkaa jira. Wamahattu lahu tamhiida wamahattu kaniin ballise lahu isaaf tamhiidan ballisinsa. Wamahattu kaniin isa ballisee lahu isaaf tamhiidan ballisinsa isa ballise. Maal gaa riskii ilmaan waa hunda jechuudha waan adda addaa. Thumma eegasii yaxma'u ni kajeelaa. Ni kajeela maal an aziida an isaa dabaluudha kajeelaa jee akkanumaa jee. Hin quufu gaa namni kun duniyaa. Kani waan dila tana isaa kanne tanuma gubbaarraan kajeela ammallee. Thumma jechuun kun ajaa'ibuuf garte ajaa'ibaa keessa jira. Ka kana hunda qabu akkasumaa jira ammas waan biroo kajeelaa jee. Akka wannaati jechuudha jee bara akka ati saahiba keetiin jettu. Saahiba keetiin jettu. Anzaltuka daari aboo amma kiyya si qubsiiseetiin wa at'amtuka nyaata adda addaa si nyaachisee wa akramtuka si kabajee thumma anta tashtumuni ati eegasii na arrabsitaayii akka jechuutii je. Waa hunda sii godhe kaniin akkana hunda isaa godhe inni ammaas deebi'ee waan biroo gartee barbaadaa jee gartee. Kalla taa'i dubbii tanarraa waan akkanaa kanarraa taa'i siif irra wayyaa. Taa'i lakkisii siif irra wayyaa taa'i. Badii adda addaa tanarraa waan biroo kajeelurraa ammaas taa'i gadi. Innahu inni je namtichaan kun je kaana ni tahe li'aayaatinaa aayatawwan keenya aniidan dura dhaabbata inkaara ta'e. Aniida jechuun inkaaru. Samaaliif akkana na inaadda jedha namni keenya tokko. Tokko tokko akkana jedha. Maali maali aboo laala akka nama inaaddu namni sun hin beeku. Inaada jechuu kana hin beeku. Afaanuma Oromootiif taa'u. Ammoo hiikkaa isaa ni beeka ajaa'iba waan irraa ija'amtu ni beeka. Inaada kana falamaa nama falamaa qabu. Nama asuma dirriq jedha dirriq nama jiru tokko. Saniin ina aboo maaliif inaanni akkanaa kun namni akkana inaadu kun jedha. Ajaa'iba amma dubbiin. Inaada jechuun nama dura dhaabbatu jechuudha. Nama ayata rabbii kana dura dhaabbatee kijibsiisuun jaaniin. Sa'urhiquhu ganaan isa dirqaa. Namticha kana wiliin isa dirquudhaa ta'a. Sa'uudan ol koruudhatti. Sa'uudan jechuun ol koru. Maal ol koru? Ibidda jahannam kana Rabbiin ummata keenya ummata kaafiraa kanaan azabuudhaaf jecha maal godhe beektaa? Akka gaara gaara gaaraa godhe. Gaara gartee namni akkanatti oliin bahu kana akkana fakkaata. Mucucaa taate. Gaara kana ol bayyanii ulee tana yala dhaaban. Ka'eeti ol qaqqabatee ibidda kana keessa hin baay'ee qaqqabatee qabatee hoggaanni ol bahu malee homaa takka nafi malaayikaan achi gubbaarra teessi. Madooshaadhaan mataa kana keessa qaa godhi eegachi gubbaarraa kombololaate ammas. Osoo kombololaatu azaaba walakka deebi'a jechuudha. Ammaas ichi ka'e ol baha. Akkanumatti umrii isaa zalaalam jiraata. طيب سأرهقه وليدان سدرقا صعودا القرو دججو القرو ibidda jahannam kana keessatti gaaraa jira waan akka gaaraa san ol koruutti hin kanaa isa dirquudhaa ta'a. Maaliifiin akkana godhaa jee duuba namicha kana maaliifiin akkanatti azabuudhaa ta'a. Odoo addunyaarra jiru Rabbiin akkana chaabbaan itti dhee naman sheexaana jallaa kana. Maaliifiin akkana godhuu ta'a jennaan innahu bar inni kun je namtichaan kun jee laal jallina isaatirraa fakkara gaxxiinxallee fakkaraan gaxxiinxallee gallallaale. وقدرني للكيسة وقدرني للكيسة قال لي قياسة قولي ونتو نقنته يوقنته باتي قنا أقنته باتي قنا جيتي قياسة وأنت كرقولي قلبي لا يادي فقتل يا أبو ربي رحمة صار رئيسها فقيسو ربي رحمة صار رئيسها فقيسو كيف كمتي قدر للكيسة ما كمل للكيسة مالو ما كان اللي كيسيجي ثم أما اللي قتل رحمة ربي ربي سافا كيسو كيف كمتي قدر لكيسي كم لكيسي إيه ما كم لكيسي ثم نظر إيه قسي نلاله نلاله ثم عبس eegasii fuula guure laal thumma abasa jechuun fuula guure wa basara akka malee fuula guuree fuulli isaa daranuu walii jabaate fuula guure wa basara jechuun fuula guuruu keessatti akkaan jabaatee garan nama aare aara fuula guure lakkumaan fuula kana hoggaa guure fuulli kun daranuu gurraachoo jechuu akka malee inna aaree garaan gubachuu keessa. ثم أدبر إيجاسي غرغلي واستكبرني بوني بونيتي أقيو دبي فقال يدوبا قرآن خنا بر قرآن خنا سلاوايه چوديما فقال نجي إن هذا قرآن خوانتاني إلا سحر فلا يؤثر وللدبرا وللدبرا رفي ملي يؤثرين nama kanarraa kaanit dabree kaan kaanirraa kaanit dabree akkasi gartee akkasitti zamana dheeraa akkasitti walitti daddabraa dhufe malee hin taane je. Gaaf tokko uummanni Qureeshiidhaa gurguddaan kun walitti qabameeti jara keenya. Yaabomee Qura'aanni kun nu dhibee dubbiin Qura'aanaa tuni Qura'aana kanaan akkam jennaa jedhanii wal mari'atan. Waliid ibn Mughiiraa kunis keessa jira. Jara keenya jeeni mee dhaggeeffadhaa waan ajaa'ibaa. Nutiin kun ummata arabaa araba keessaa illee nama afaan arabiidhaa fasiiha qulqullu asli afaan arabaa beeku jee afaan arabaa akkana beeynu kana keessa mee waliin walumaan jennaati haa waliin jennu mee nutiin kun nama nu qofaa jira quraana kana nabi muhammadii kana saahireedhaa jennaan jeen ati nama siirii godhuu jennaani jeen quraana itti dhufte kun siiriidhaa jennaan jeen akkas jennaan mokkam ee haya mee dhugumatti yoo ka dhugaa dubbannu taate qur'aanni kun siirii ni fakkaataa nuti afaan arabii ni beekna quraan afaan nuti beekne hin booyinni kun hin fakkaatu hin fakkaatu hay siirii ni beekna fala jechuun waan akkam akka taate ni beekna falan fakkaatu jedhu haya tayyib shaayireedha jennaanii nama gartee wallisu wallisaadha jennaan nama kanaani namichi kun nama wallisu san ni fakkaate ni fakkaata wanni quraanni ni dhufeen kuni shi'irii ni fakkaata nuti shiirii waan taate ni beekne jennu ni fakkaata hin fakkaatu bara isumaa jammaas hin fakkaatu shiirii haya deebinee namicha kana maraataa jennaanii jennuti hay aboo nama maraataa ni beekne waan beeknu nuti Duuba namichi kun maraataadha. Maraataa waan akkanaa dubbata. Hin dubbatu. Kaahina jennaani kaahina jechuun nama waaraagu. Nama waaraagu jennaani. Qayi namichi kun nama waaraagu ni fakkaata nama waaraagu. Namni waaraagu waan akkam dubbata jara keenya. Hayi ni beeyna waan beeynu ni beeyna. Duuba nama waaraagu nama waaraagu miti. Isaa jaa. Bakka uummanni warri bira taa'u hanga baqaa shahadaa qabachuudhaaf deema jedhanii lubbuun tun as geessee nama jeynaa nama qabeenya qabu nama ilmaan qabu nama yoo inni amane namni hedduun sababa isaatiin amanu akka malee baqaa shahadaa qabachuu masaa baay'ee kan maqaama. Wanni akkanaatu ni jirti hin jirtu maja hin jirtu majaan wanni jennuun tun jirtu hin jiru. Tayyib duuboo yaaboo sumaa beeka jeniin gaafa qaama firraa eega wanni nuti jennuun tun cufti waan cubbuuti eega jee booda waan isaan jaamu gaasumaa beeka jennii calqirraa jiran kaafiraa nama qabeenya qabu nama waa meeqa qabu. Hoggaasani inna ufakkaraa jee rabbiin sawaa kanarra jee. Gallallaale waqaddarani likkeeysi faqutila kayfa qaddara rabbi rahmata isaa isaa fageessu akkamiin likkeeysi. Thumma qutila eegasi ammallee rabbi isaa fageessu kayfa qaddara akkamiin likkeeysi. Thumma nazarani laale garaan gubate. Thumma abasa fuula guure wabasara akkaan fuula guure. ثم أدبر يجسي جرجلي واستكبر نبوني فقال يتشرج يفر أكيد أكيد أمنان إن هذا ليس جيخون وانتاني إلا سير فلا يؤثر ولد دبرا أخاقه في أبابه ولد دبرا نمر في ملين تاني ليس يفر وان جون دبي فرا إن هذا إلا سحر يؤثر جدوه إن هذا قرآن وانتاني إلا قول البشر جتنا ما ملين تاني ليس يفر كون جتنا ماتي جتنا بين فقط فرا ليس أكتو ربك namni nama jibbu jara keenya waa haalumaan feene nama maxxansalaan ilma namaa tokko hoggaa jibbite waanuma feetetti maxxansite waanuma inni hin qabne jechuudha. Ilma namaa kana kar tokko jalaan baatu laal. Amma waan juun dhabee dhabee akka ta'u dhabnaan firraa waan jibbuuf jecha waan hin feene fuula guuree garaan gubatee waan juun dhabee hoggaa gallan laale san hin fakkaatu. Akkana jennaan jiru isaan hin fakkaatu. Akkas jennaan jiru hin fakkaatu. Hoggaa gallan laale. Akkana jennaan jiru hin fakkaatu. Dhiiroo maalumaan jaan jedhuuba akka malee garaan gubate gaa waan jiru dhabe. Nama tokko mee yoo nama arrabsuu nama kana arraba irraa dhabde. Yoo arraba irraa dhabee waan jiru dhabe namni kun maal jaani beektaa? Maal jaani? Aboo kana goggogaa muqurtii garaa keessa jiraa miti jaa. Goggogaa laal hoggu takka hin gabbatu mee laal rabbii tokko chaayee. Waan juun dhabee maal jaan yoo gabbataa ta'u aboo kana harbaqa laal harbaqa a'uudhu billah harbaqa gartaa mee gabbina isaa kana biyyi waan biroo maatu kaane awwalaal kana gufuu ya gufuu maal waan gabaabduu takka nama gabaabaan jaabar gufuu tana laal gartaa yaa gufuu maal jaarree waan biroo waan juun dhabee garaan gubatee miti tanumaan arrabsee jiru bakka kaanoo laal gaala dheeraa nama dheeraa kanu qarqe laal gaala a'uudhu billah maaluma rabbii tokko jaayyee. Waanuma walaal hoggaa waanuma juun dhabee waan rabbiin isa uumeen kanaan arrabsa duuba waan juun dhabee ni maal godha akkana duuba akkasi garaan gubatee waan juun dhabnaan abooje tunsiiri akaakoo fi abaaboo irraa walitti daddabraa dhufte dhiisaa jee duuba kun jechuma namaa fakkaata hoggaasa rabbiin akka jeeni sa'usliihi saqar sa'usliihi ganaan isa naqa isa seensisa saqar ibidda maqaan isaa saqar jaamuun ganaa isa naqaa je. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa nabi Muhammad maa saqar saqariin kun ibidda akkam akka ta'e maalumaa si beeksise je. Saqariin kun laa tubqii hin dhiiftu waan takkallee hin dhiiftu. Walaa tadhar laa tubqii jechuun qaama namaa kanarraa waa takkallee hin dhiiftu jechuudha. Akka ajaa'ibaa gootee halaaktu malee. Walaa tadhar nama kaafiraa fi mujrimaa fi munaafiqallee ammaas hin lakkiftu. Dhukkee itti qaabtu malee jechuudha. Laa tubqii fi walaa tadhariin hiikaan isaa tokkuma hoggaa mataa addaan qabuu beete laa tubqii jechuun hin dhiiftu. Eenyu nama kaafiraa fi mujrimaa fi munaafiqa dhukkee itti gootee gubdu malee. Halaaktu malee jechuudha. Walaa tadhar laa tubqiin hin dhiiftu. Maal nama tokkollee dhaa'uu halaaktu malee akka waliigalaatti jechuudha. Walaa tadhar ammallee lakkiftu nama kaafiraa fi mujrimaa fi Faasiqaa fi munaafiqa hundaa hin dhiiftu gubdu malee. Lawwaaxatun akkaan akkaan gartee gubduudha. Akkaan gubduudha. Lilbashar coraa ilma namaa kana akka malee gubduudha. Coraa ilma namaa kana laal akka malee akka malee gubinsa gartee addaa tokko jechuudha. Alayhaa ibidda san gubbaarra ni jira 19 malaayikaa 19tiitu ibidda san gubbaarra jira. Eeydu ibidda jahannam malaayikaa san gubbaarra malaayikaa 19tiitu jira jee duuba. Achuma dhaabna. Quraanni aayinni gabaabaadha fakkaata malee dheeraadha gaggabaabaadha. Rabbi isin haa laafisu ayyabaadha. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر يا نمتي هجودان إف ممراته يا نمتي هجودان ممرتاته قم كيتي فأنذر دنيني كأي دنيني. أما آية كان إرجما ربي إرجماته هيجان يا أيها المزمل وقابت بوه نبي ده خي وانا قنا قولي خي إبادة قولي خي القنا عبدو يتوتيمي سورة أنا مو نبي ده خي تدنيني في دعوة قولي جين دعوة قولي جين قم خي عبدو يتو فأنذر دنيني صداكس. nama kana ogaa da'awaatti gootu jedhan quraana ayata akkanaa kana fa'aadhaa fuudhamee dura hedduu waan isa sodaachisu kana itti himuudhaan gaarii jedhan dura. Rabbiin akkana nama godha kunoo rabbiin azaabni kana rabbiin wanni akkana aaraa sagalee ol fuudha yaa ummata keenya isin maali yaa abu rabbiin sodaattanii aboo rabbiin akkana qaba kunoo azaabni guyyaa qiyaamaa akkana wayi akkatti nama gubu gubni isaa kunoo akkana ibidda akkanaati wanni akkanaa tana qaba mee rabbii jaalaala rabbiin akkana nama godha la tanuma Allah Allah wayyaa boo kamuma ta'an ogaa lubbuun tun cinqamtee cinqamtee akka ta'uu dhabdee yaa rabbi yaa akkam ta'an wayi dhiiru duuba yaa sheeka kamuma ta'an duuba mee azaaba kana jalaa qibba ogaa jee lubbuun as geesse jannata feetan hunu bar jannanni kanaatiin ni jira namni jannata kanaa fedhu qaalee kanaa kanaa godhu jee gas booda himu gaarii jedhu dinniina kana sodaatanii mee nama oduma namni cuftinuu sodaatu dhalaan faanni sodaatti waan akkanaa ta'an way way waan nama sodaachisutti himnaan laa hawla walaa namni akka isiidhaa sodaatu hin jiru ajaa'iba. Warabbaka rabbii kee fakabbir guddisi waa hundarraa guddisi waan isaanii mallee hundarraa'u guddisi. Wasiyaabaka huccuu teetiis faxahhir qulqulleeysi huccuu teetiis qulqulleeyfadhu xaharadhu jechuudha. والرجز وان ربي قد جبر مهنداو فهجر لكسي تكاو أودين أودو يجون ديس يجون نما تكون أودو يجون نما سنين دبچو ديسو يجون يرغي نيا كسي مو كسي ميزا سمانا رودا يا بوليو يتني مالف نان دبچو دبدا يجون ريكان سيدا نان أودو يجون أي nama tokkoon ooduu jechuun nama tokkoon dubbachuu dhiisuu jechuudha. Walaa tamnun waan xiqqoo takka namaa kennitee tastakthir heddummeeffachuu hin barbaadinii waan xiqqoodhaan waan guddoo hin barbaadin jechuudha. Haala fokkotaadha. Waan xiqqoo takka kennitee waan guddoo namarraa hin barbaadin jechuudha. ولربك ربي خيتي جتش يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام تقاو يا نما دعوة يا نما مسلم توتا فاصبر أبسي. يا أخي صدا ربي تنا أبا جندنا قد قاري صدا ربي جعلنا ربي تنا مخاف نمني ربي صداد وان بيرو تكا أمة غينيلا نمني قرين Wallaahi mee dhageeffadhaa waan nama ajaa'ibsiisuun isiniin yoo ka ajaa'iban taate numa ajaa'iba. Nama rabbiif jecha waan tana aboo dhiisi rabbiif jecha dhiisi ja'aniini abadan hin dhiisu jee dide laala wallaalummaan tun akkasii nama gootu jara keenya. Aadaan fokkottuun takka takka haalli fokkotaan tokko tokko waan nama namni kun akka malee namni waa beeku si ajaa'ibu si godha. Nama tokko gaaf tokko jaartiidhaa wajji wal lolu yaa uummata keenya mee dhageeffadhaa bar namaa nan beeku. Nama isa saniin akkana jennaa hime duuba nama guddaadha namni san nama hayyuudha. Aboo bara abaluu akkana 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 je'eniiti na didee akkaan namni biroo akkana jennaaniin irraa dhaabbatee barnaan jedhe. Niin ajaa'ibee naan jee duuba namni san nama nama ajaa'ibu namni kun uummata keenya hoggaa waan takka namaan jiru laal nama ajaa'iba namni kun. Namni kun nama laalaa beekadha. Namni waan namni jee jala laalee dubbiin tun akkamii ta'e isaa deemtee laale nama gowwaadha maasiis. Namni aaqilli dubbii namni hoggaa namaan jee namni san waan san fudhachuu baate jala laala. Yeroo saniif illee dubbachuu baatu. Jaartii hojii ololee siinii haa jeen jaartii isaa tanaaf. Aboo rabbii jii nanii hinii ni jetteen jedhuuba. Siinii haa jeen jenaan nanii hin jetteeniiti na himatte jedhuuba. Ka'eetiin dhufee yaa abalu. Aboo jaartii tana nanii hin siin jette aboo hinii hinii dhiisii irra dabriif. Yoo loltan illee dhiisii hin jeen jedhe. Abadan ni ni jeen. Aboo rabbiif jecha dhiisii hin jeen jedhuuba. Takkarra lamarraan rabbiin hadarayye aboo rabbiif jecha dhiisi hinii hinii. Yaa obboleessa kiyya rabbumaaf jecha dhiisime rabbi yeroo humna sii kanneen si dandeessi kanaa jecha dhiisi abadan jee jedhuuba hiiku malee aboo rabbii tokkicha sodaadhuu takka rabbi sodaadhuu dhiisi rabbiif jecha dhiisi hin jee dide jedhuuba ka'eeti duuba ummata jara tokko jira jarri gosa isaati jedhuuba gosa isaati jarri gosa isaa sana booga qaalichi kun jaartii tana hunoo akkanatti ol jee dideeti ni ni kajaati mee itti dubbadhaadhaan jeen jedhuuba aboo abalu jedhaniin jedhe. Boo dhiisi haa du'a maaliif hiika? Dhiisi ni kini jedhaniin jedhe. Aboo jettanii jeen jedhe. Haya marhabbaa dhiisi jee duuba. Marhabbaa dhiise jee duuba. Hoggaa inni akkasi dhiise jeen haya jeetumaan useen dubbanne walaakin niin ajaa'ibee naan jee natti himaa qaba. Wallaahi niin ajaa'ibee jee. Rabbiin hadaree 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 dideeti gosti isaa dhiisi jennaani waan san dhiise jedhuudha. Laala uummata keenya waan fokkottu. Namni gariin gosuma tanaa waan isiin taate hin beeku. Gosummaa maaliif dalaydii hin beeku. Gosa namni maaliif jaalata, maaliif kabaja, maaliif waan gosti namaan jettu qaalii isaa godhe jechuudhaa hin beeku. Rabbii hojii wal qixxeesseeti inumaa rabbi irra caalchisa laala waggaa takka takka. Haala fokkotaa wanni tun laala. Waan fokkottu wallaahi wallaahi. Waan akka malee fokkottuudhaati. Gosummaan tun bu'aa maal bu'aa qabdi maal na fayyadii namni beekuu qabu gosa isaa. Gosa isaa ta'e isa dhaabbatu tana gosti tiyyatu maal na fayyadii bu'aa maal naa qabdii beekuudha qaba. Sadarkaa bakka isiin qabdu san kaayuufii qaba. Amma rabbiinoo maal naa qabaadha bu'aa maaliin godhuu qaba qaalii rabbii tiraa jee namni kun beekuu qaba. Gosaa mitiifi wanni dachii tanarra dhufe gogaanii fi waan takka dhufte qaalii rabbii godhu yoo ol bira dhufte ta rabbiitii dura durfama. Illaan si uumee haqa sirraa qaba bar si kana uume. Si uumee bar ija sii kanne gurra sii kanne haqa waa meeqaa sirraa qaba. Si guddisee riski sii kanne walitti dhufu gosti maal sii gooti yoo. Wooma takka takka jeeti rakkoon si dhufte yoo si bira dhaabbatte takka ol rooroo ragaa si galtee sirraa rooroo tanaachi walitti wanni sii gootu hin jiru. Sadarkaa kana godha jechuudha namni kun ilmi namaa kun waa hunda akka malee beeku jira. Wali rabbii fasbir jechuu kanaaf hin hayata kana fide. Jaalalti rabbii tuni waa hunda sitti ati rabbiin gama kee jaalatamaa yoo ta'uu baate yoo gosti ta'e sitti jaalatamtuu taate karaa gabaabaadhaan fatanaa qofa duuba namni kun. Wallaahi wabillaahi. فإذا نقر في الناقور فإذا يرو نقر أفوفان قدامي جرخين في الناقور قري خيست وقا أفوفان قدامي فذلك قيا أفوفان قدامي سوني يومئذ قيا يوم قيا عسير أكان جبادات قيا كان جبادات كيساو على الكافرين كافر توترتي غير هنتان يسير لا فانتاني لا فارامي تيجي لما كافر هرتي أكان جبادات eegasii uummata keenya rabbiin bara amma mee ilaalaa quraana kana mee maas wanta kana hojii gallaala ayata kana hojiin xiinxalla ayata nama qaroo deemu kana dharnii waman khalaqtu wahiidaa hajee kana Sababaan Waliid ibn Mughiiraa keessatti haa buutu malee Rabbi Waliid ni dubbate maasii Rabbi ayata kana keessatti Waliid ibn Mughiiraa ni dubbate hin dubbanne. Maaliif hin dubbatin? Sababaa isaa bu'e. Wanni hin dubbatiniif jara keenya namni haala akka Waliid ibn Mughiiraadhaa qabu kun cuftinuu aayinni kun isa laallate jechuudha. Eenyu zamanuma inni keessa jiru hunda keessa jechuudha. Yeruma inni keessa jiru hunda yeroo ammaan tana bara 2021 baatii 7ffaadhaa kana keessa jiru kana keessattis namni haala kana qabu kanuma laallatu. Ka bara 22 dhufuus 23 dhufuus hanga addunyaan tun deemtu jechuudha. Ka ammaan dura tures jechuudha woo. Hijiraa'u bara 1442 kana keessa jechuudha. Oofi akkanumatti. Namnummaan haala kana qabu cuftinuu kana jala seene jechuudhaaf akka jumlaadhaa godhee dubbate. ذرني نلك سمين ديس ومن خلقت نمانا نساء من وحيدا قبائسة قد لا قواتك قمني خن ربي نلمنا ما غنا أقدتي ومن قد لا إسا واتك قمني إسا خبين قمني هجون قمني هجو إسا تغاي ربي هجو لا بر هجو رانا ما غنا هجو زادي بس هجو ربي جلال والله والله ميقتي بري دلال قراكة توس ميقنتي بري دلال ديما توس مي أقوم سيومتي تراخي أنا ميقنا لازم هجو هجو أجايبة تربين هدابي إيجابي أنا هند مين ما يقران قرن راخي لا لا أكتي فقط نفقط والله هجو ربين اتخاي يجو لا قران قرن وجعلت خلين قول له إساف إسيداف إسيرو جلابات يديرو إنبات إسيداف مالا قبينيا ممدودا بلا قبينيا بلا إنه مالا namni haala kanaa kana qabu kun uummata keenya hedduu if eeguu barbaachisa. Maal nama rabbiin qabeenya guddaatti bal'ise. Qabeenyi rabbiin si bal'isuun qabeenya guddaa akkasiitti isin eegin jara keenya. Namuma tokko yoo si jiraachise jechuudha. Nama gariitu bar qabeenya xiqqaadhaan nama boona jechuuf hin jaabaru jara keenya laala. Kanuma qabeenya guddaa hin qabne qarshuma 50,000 nama qabuutiitu nama boona duuba. Humni 50 san bara uuma xiqqoo takka yoo harkaa kutte jechuun harka lafa qabatu kanaatu boona duuba. Humni 50 gaa biyya miskiina keessa beekaa maallaqa guddaadha jara keenya. Biyya gartee miskiinumaan qabne kana keessatti humni 50 maallaqa guddaadha duuba. Akkuma biyya keessa jiruuti namuma namarra jiru tokko irratti gartee qabeenya yoo xiqqoomarra qabaatte qabeenya xiqqoo qabdu saniin nama dhaadachuu jechuudha. Guddaa akkasiitiin lakki maallaqa guddaan qabu daannan baanu akka hin jenneef hin jedha. وبنين إلمان قنين ساغوري وجعلت له قنين ساغوري مالا قبين ممدودا بلا بلا قبين قداجو وبنين إلمانيس شهودا كيسا برجرا جيكو شهودا جيكو لا كيسا وجنجرا المايوسي برجراجو بعد نداواتا كسين قرن جيكو جرغي يا أمة غينيا دبيتا كتا ربنا ما هذا الكذوبة waan gaarii fi waan fokkottuus rabbi addaan nama haa galchu. Ilmi namaa kun yoo wannitu waan gaariidhaa beeke, wannitu waan fokkottuudhaa beeke hedduu gaarii. Yoo wanni fokkottuun takka takka waan gaarii si bira taate, awwa namni san karaa malee jira wallahi wallahi. Hedduu karaa malee deemaa jira. Uummata keenya mee dhageeffadhaa. Isin ni beektan amma warri mana dhagaa jirtan kuni ni beektan. Maaliif uummata gurguddaa umriin teessan amata 20, 25, 30 akkana jirtan. Ni beektan waan isin hin jirtan. Gariin keessan ilmaan fa'aa qabdan. Mee namni ilmoo dhaleef jalaa qabu takka hoggaa isiin guddatte. Ilmoo san ka'ee if biraa biyya biroo biyya faranjii malee namni tokko hin jiru. Ka'ee sumni dura hin jiru. Haboon dura hin jiru. Adaadaan dura hin jiru. Adeerri hin jiru. Gosti isaa hin jiru. Namni tokko namni gartee fira jaamu hin jiru kun fuudhee biyya sanitti if biraa hoggaa jiru. Gammadee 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 aboo intala tiyya Ameerikaa naa dhaquu deema Kanadaa naa dhaquu deemti Awustiraaliyaa naa dhaquu gammadee nyaa ililchanii ililchanii wanni tu waan gaariidha moo waan fokkottuudha sirri fakkaatti ammasii mee yaa obboleessa mee mee haa waliin jennu jara keenya wanni tu waan gaarii moo waan fokkottu wallaahi wa billaahi waan fokkottu karuma hundatu waan fokkottu. Ilmoo ifii dhaltee ija keessa laaluu feetu. Fuutee biyya xayyaarri sa'aa 13 wali dhaabbatee deemu ichi hoggaa ergitu akka malee gammaduun waan fokkottuudha jara keenya dhagaa naaf hima jaalattanuu jibbitan. Namni ilmoo isaa ifuma bira yoo teessee fedha fedhu haa rakkatu fedhu haatti ballattu if bira laaluudha fedha duuba. Rabbi miskiinummaa akkanaatiin nurraa haa kaasu yaa jara keenya wallee miskiinummaa tokko nu godhaan si'a. Miskiinummaa daangaa tarkaanfattee diidu wallee waan akkanaa tana nama fida malee namni ilmoo ifii dhal amma isin ilmoo ifii dhaltan tana biyya Ameerikaa teessanii asitti haadha teessanii nama keessan biratti as erguu miti odoo biyyan beeyne keessatti Afrikaa tana biyya uummata gurraachaa kana keessatti ergitani biyya nam tokko namni beeku hin jirre keessatti ilmoo midhaan onnee akkasii jaalatan san ni ergitani abadan hin ergitan. Maaliif hin ergine egaa qabeenya qabdan tanaaf hin ergine waan birootiin. Tanaaf musiibaadhaa jechuun baana. Namni ilmoo if jalaa fageessuun musiibaarraa oliiti. Hin hafne musiibaa tanaa jechuudha. Hin hafne inni isin hin jedhe. Yoo musiibaan musiibaa taate musiibaan ilmoo akka lubbuu jaalatu fuutee biyya birootti if jalaa erguudhaa tanaa achitti nama. Tayyib. Wama hattu kaniin ballise law isaaf tamhiidan ballisinsa isaa ballise jedhe. ثم خنمان قانون دي ساغو دي قالي خي ديدتي يطمع خجيلا ان ازيد ان ساف دبلو خجيلا جي كان وجين غرتي كان سا دبلو وان بيرو برباده جي ايه نو قالي ربي دي قالي خي ديدادا وانا قنا قنا سين جوماس ايه كلا تا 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 داس نيتا وغانا ميدو يو نمني دون على خنا قباد تا ايس نيتا وغانا متوكو تيجو ديرتو دلا تاتوس كلان كلات Ta'a nama hedduu taa'i nama tokko maalirraa haala itti jirtu kanarraa taa'i haalli kun bareedaadhaa miti haala fokkotaadhaa taa'i micayyoo taa'i gurbaa taa'i dubbii tanarraa taa'i wanni ati itti jirtutu waan gaarii miti taa'i nama taa'iin dadhabdee waan teessisuutu itti dhufa akkana jedhanii bara nama taa'iin dadhabde waan teessisuutu itti dhufa. قرية من قدون إنه نمتكان كوني نمتتين توني نمتتي لاف جلغاي وكان نمتكاية جلغاي أكغاري دقاي فدا إنه نمتكان كوني نمتتين توني كان نته نتاته لآياتنا آية وانكين قرآناتي في آية الكونية عنيدا قدر لابة تهن كإنكارا تهن سمعنا إناد ما أنا إناد لا لا إنا إنت إنادة أنا قرتها جا إنادة أنا قرتها جارتين جابر أقرتها أنت إنادة أنا قسم إناد إنادة أنا وانت يوم بيخ أمو هي كاتاني بيخ فالمو جت شو نتبيخ أفان أروموتي وما جايو قابت ما إنادة يجوا ما ليو يتين بل أفان أروموتي جا أفان أروموتي يجي أفان أربعة كيس يجوا آية أربعة أرومو رالي كيف تبدي مدوبة سأرهقه جنان صدرك أنا متجاهل سأرهقه يجون ولين صدرك صعودا القرودة إبدا جهنم كذا كيسة غارة جيران جوانا كغارة بكاد دخل غارة دخل كابو أكرت ترى أولديم ولا أولديم وقا أولبيجي ما دوش أنا ما دا كيسة لو تيجي بارا مسارة كديبيا أكنتي واني نندن دينتي كنا يصدر كوتا أيه وانني نكنتي إسا الذبوب يا جرخين نرجع جنب شيء مدي إنه نمتك خناتو فكر قتين تلي أكمل قللال مال واي نبي محمد في قرآن خيستي واي نبي محمد في قرآن خيستي قتين تلو نبي محمد في قرآن خيستي جرخين أكمل برباج شفتو مال إيرو والنبي محمد كنا ما أكمي قتي قتين تلون يو اتفيدم تهدو غاري سفيد صحابان أبا بكر الصديق لا لا رضي الله عنه وأرضاه أو ربي سرها جالت والله وبالله يا ربي دوقك يا رجال أبا بكر نما هيو نما عجائبات نبي محمد قد انتل قال الله لجرخي مال توخيسا قال الله osoo rabbiin ergamaa isaa isa hin godhiniin duratti namni kun waa nama akkam ture jechuudha gallallaale. Laalaa jara keenya wanta na gallallaaluun gaariidha. Namni kun maalirra turee maalirra guddatee naamusa akkamiirra guddatee jettee nama san yoo beekte eega namni san haala sanirra bareedaadhaatti itti siqe haala fokkotaa gaafa jaahiliyyummaa keessatti hin dalagin Eega gartee jaahiliyyummaa irraa beekan akkamiin dalagaadha. Laalaa namni waan kana gallallaaluu qaba. Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu rabbiin tanaaf Siddiiqa jeeni bar. Aboo namni kana laalaa nama jechuun uummata keenya. Yaa uummata keenya waa gallallaaluun gaariidha bar wallahi. Saboo namni dhugaa dubbatu gaafa miskiinummaa qabu dhagayaa jira keenya. Namni dhugaa dubbatu gaafa miskiinummaa keessa jiru. Eega tujjaarumeen boodatti wallaahi wabillaahi namni sanni kijiba jeen amanu an osoo fi dachiin tun torba taate. Dachiin tun torba taate samiileen odoo torba taate. Wallaahi wabillaahi namni sanni kijiba jeen amanu odoo namni dhibbi tokko illee hin himin. Namni gaafa biyya tana jiru dhugaa malee huguta kan dubbanne biyya Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa dhaqee wallaahi wabillaahi silkiidatti bilbilee namni sanna kijiba jeenumaan amanu osoo dachiin tun torba taate samiin tun torba taate. Wallaahi wallaahi abadan namni gaafa mobaayila hin qabne dhugaa malee kijiban dubbanne wallaahi summa wallaahi mobaayila harkatee anis arkuu dhabuudhaaf namni sanna kijiba jeenumaan amanu abadan abadan hin amanu. Mobaayila kijiba barsiisee moo والله وبالله نما بدوبة هين أمانون سنينجي نمني أكنا واقل لالو أبدوبة واقت إنتلو رقبة نبي محمد كيسا قد إنتلو نبي محمد كنا ما أقم تري نما حالا خم ما مال يا أبا بكر الصديق ماذا كيف دوانجي قال رسول ربي عليه الصلاة والسلام حلقا ما تقتي مكة غير بيت المقدس تقاو فلسطين بيا يروسالم جيروسالم جتون فرنج يهودان جتون تنا إيه بيتنا راسمي تربة أول صلاة شربين فردي سر قولي قد بيه إكرا ما قد بيه رسول ربي عليه الصلاة والسلام برا القانون ميداتين أصيغ إيه بيت المقدس دقي سمي تربة أول ربين صلاة شنم فردي نر قولي قد بيه جنان أجائب التدار حكومة سلا واللي وانا أجائب نمتا زمن التكنولوجي نقدتين قيست كما خينا ننجر قد أيار ننجر نمني توقع عم نباتي لماتين قلقلوا ما خانت ديمي ديبيو سنجي قلبين تيتوني يونا وانا دنديتي نماتين ولكن عبد هدو أكمل الفاتي دوبا ولكن نمني خوني نما خجبو نما وانا أبدا نما خجبو متغا كأني كنما صبي أبا بكر بركي هذا قنيبر يا أبا بكر جانين يي سايم نخي وان جوي دغي سي جانين ده هين دغي نيرو مالجا مي دغي فدو اسي جلا جاتي بر هرقنو ما اداتي نسيخه بيت المقدس دغي بيت المقدس يسمي تربا اول به صلاه شربي فردين رغودي كما ديبي ادو ما اسي ديبي جا مي وان تنني امنتاهي يجانيني بر يوم دغي يا ابو مال ديبي سي ابا بكر الصديق لا لا مي لا لا نما حيو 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 أجايبا yoo dubbii tana dhugumatti inni hayyuu taate jeen ka inni yoo isin cubburra keeysan malee yoo nabi Muhammad dubbii tana hayyuu taate wallaahi wabillaahi je an ammaan dura takkaa guyyaa tokko isaa kijibuun agarre wallaahi niin dhugoomsa malee hin kijibsiisu jeena abadan yaa ummata keenya laala ejjennu Abaa Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa arda aw rabbi isarraa jaalatu Abaa Bakri rabbi isarraa jaalatu seenaan isaa seenaa ajaa'ibaati wallaahi wallaahi ربي إيمانك قصالين واقن والله تناب إرجما ربي إيماني أمتك يا قوتون وصو ميزان كفات قرى خيامي إيماني أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه كفى ميزان قرى خيامي لما لا إيمان أبا بكر الصديق إيمان أبا بكر يتون رغم ميزان يا أمتك يا لا دبي لا صديق ونرجع أكان قوم سايج ربي توكي قوم سي قرآن ربي قوم سيدي ergama rabbii dhugoomsee rabbiin siddiiq je'ee maqaa Abaa Bakr Siddiiq irra maxxanse ilaa hanga guyyaa qiyaamaadha. Masjiidni maqaa isaatiin ijaaramu addunyaa tana gubbaa irratti masjiida taphatii miti yaa uummata keenya. Seenaa ajaa'ibaa dalagee kute duuba. Duuba namtichaan kun karaa jallinaa irra gallallaale. Nabi Muhammad keessattii fi Qur'aana rabbii keessa gallallaale. Tanaaf rabbiin isa qomatee Qur'aana keessatti akka dubbatamu isa godhe duuba. Innahu inni fakkara akka malee gallallaale. قد انتل وقدرني لكيس لكيس يكون مالين جاني جيتي قياس قول يونا قنا جينا قبي يونا قنا جينا قبي جي فقتل ربي رحمة إيسا رئيسها فكيسو كيف سمع أقمت قدر لكيس أقم لكيس ثم أما اللي قتل ربي رحمة سارة فجيزو كيف قدر أكم ما قال لا لنا ميكون مين ماس لا ما أكم ما جاء قرآن خنا أكم جاء قال لا لي اتدبي ربي دبي ده دبي جاب دور جرا وني مرة ميك إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر أنا كوبيك ثم نظر إيه سي قال لا لماس قد انتل ثم أقته دمنان ثم عبس فول غوري وبصر أكان فول غوري يجورا وبصر كانوا مدراسا جدي أكان فول غوري غران غوبتي نما تكو غا غراسي غوبي أرتي هنافتي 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 وغا وانو ما عرفستو تبدي لال وانو ما إني قبل تكفوتي قزي وغا جتنا قزي قلبي سويو يدلا غران سي غوبتي بي وي غرانو ما غوبي نمتيكو نمتي تندر انو ما غراغو وي غرو ما نغوب مي مالو مانجا جيتو جيتون دبي ابو كوما غرانا غوب دي غرا ربي غراسي اغوب لا لا في راجابا بوغازن دي قشو غرتي كنما دي كيفتو ادو محفوره فرتو وان جون دبي غاري اكمل غار سن فولا غوري اكمل فولا غوري ثم ادبر ايغسي غرغلي واستكبر ني حق فرچو دي دي بوني فقال نجيني قران خنا وانجون دمنان ان هذا قران وانتاني الا سحر فلا يؤثر اخا اخو في ابابه الدبرادو في الدبرادو في يؤثر يجون قد الدبرادو في ملنتاني خاني راخاني ان هذا قران وانتاني الا قول البشر جنا ما ملي وانتاني كون جيتو ما ما تي ساجي وانجون دبيغا اكنا يو ينفقاتو أقصد فقط في الروان جون نبي جت ما ما جت ما ما جري نبي في الروان جون سأصليه جنان سسنسا سقر إبدا مكان سا سقر جم سقري مكان إبدا في مدغين إبدا جهنم مكان الدقبة إيه مكان الدقبة سقر يكون مكان إبدا راتك وما أدراك ما تصيبه سيان نبي محمد ما سقر وان سقر كنت إبدا سقر كن إبدا كما كده لا تبقي هنديف تنم تقول ججبا في تقول هنديف تكتي غافت مالي ولا تذر منافقة كافرة مجرمة مجرم تتيس تقول هنديف قبدو مالي لواحة أكملين ما قبدو للبشر أرى المنا ما خان أرى ما خان ما لالتا أرى ما خان كمالي قبدي أو وتولا عليها إبدا سقر سن قبار نجرة 9 سقل 10 خدن سقلي خدن جيتون خدا سقل جيتون فارو روموت ما خدن دورة دبتيتي سقل تيانسي خدا سقلي جامع يجوم مدغين ملايكة خدا سقلي تيتو قبار نجرة كم ردام.